ያጣሁት እንደነገርኩህ በአህያ ነው። ድንግል ነኝ ያጣሁት እንደነገርኩህ በአህያ ነው እና በሰዓቱ በጣም ያም ነበር። በራከና ከሰ ጅራ ዋቅዩ ነው አባሱ አኔ ዱርቡማ ኮ ሀሬቱን ራፍአቲ አኔ ነማ ወልቲ መደቁራ ሀሬ ናወያ ጀት አሸማ አከም ጅርቱ ሆርዶፍቶታ ኮ ነጋ ከሰኒ አናጋ ኮ ገለተ ዋቅዩ ሲን ለበከ ነጋታ ተንበገ ጅራተኒ sinjedha egaa hordoftoota kiyya warroon channel kiyyaaf immoo haarawwataatan subscribe gochuudhaan maamila keenya ta'an warra ta'artanis galatooma ulfaadha. Innaa waan mataa nama qabachiisu tokko jechuudha. Waan mataa nama qabachiisu bara akkamii keessa akka jirrus hin beeku. Dhalli namaa silaa akkamitti akka yaadaa jiru karam akka deemaa jiru barra akkamitti akka deemaa jirru karam akka deemaa jirrullee baay'ee nama yaaddachaa jira. Moo sila bara dhumaati moo dhugaa qiyaaman bu'aa jirti dhugaa rabbii jechuudha. Waan nama saalfachiisu kana dhaga'uuni hedduu si saalfachiisa dhugaa rabbii. Maal namni akkam ta'aa jira miidiyaa kana gubbaatti namni akkam ta'aa jira keenya. Ilmi namaa akkamitti namarraa uumamee beellada naawayyaa jedha. Baay'ee nama gaddisiisa dhugaa rabbi. Yaa rabbi barakkamii keessa jirra ka barakkamii keessa jirra dhugaa waaqayyoo kan halkanii guyyaa waaqayyoo kadhatanii harka lafa qabanii dhugaa waaqa jechuudha. Barri keenya kuni bara dhumaatiiti dhugaa rabbi bara dhumaati keessa jirra. Maal amma mee akkuma viidiyoo irratti jalqaba irratti dhageessan kana jechuudha. Ani waan kanas dubbachuun baay'ee namatti ulfaata. Nama nuti keessattuu shamara ta'anii waan akkasii gaafa yaannu safuu guddaadha kuni. Dhugaa rabbi safuu guddaadha si salphina guddaadha illee jechuudha. Maaliif amma tuni dhugaa dubbachuudhaaf ani gan wanti kunillee an dhugaas natti fakkaachaa hin jiru. Yookiin fi haala miidiyaatti guddifachuu ta'a yookiin immoo waan biraatiif ta'uu danda'a malee ilmi namaa dhala ta'ee kamti beellada nama irraa beelladaaf qulqullumtii saalaa gochuu naawayyaa. Isatu natti tole viidiyoo akkasii namoonni argitan jiraachuu dandeessan. Hagi gallee ta'ee ani garuu hin beeku. Hagi gallee natti fakkaatu dhugaa rabbii kun jechuudha. Waanuma akkanumatti haasa'ame malee wanna tiktok irratti arguu dandeessan warroon argitan jechuudha. Dhugaa baay'ee tokko jechuudha. Amma maaliif ani hunda fiduu fi yaa waan yookiin yuutuub irratti galaksuu waan ta'eef si adabuu danda'a waan ta'eef hin finne. Gaafa akkas dubartiin waan akkasii haasoftu osoo dubartii ta'uu baadhe jedhee baay'ee tokko nufitti gadde jechuudha. Ijoollee baay'eetu irratti hojjechaa ture wannaa kana haasa'a ishee sana irratti jechuudha. Akka isheen jettu baay'ee natti macha'ee baay'ee natti tole durbummaa kooyyee kan fudhate harreedha. Namarra harree naawayyaa jette walumaa galatti jechuudha. Isheen akkasuma jette jechuudha. Ani baay'ee tokko na gaddisiise dhugaa rabbii. Akkam keessa jirra eessa jirra bara akkamii keessa jirra ara kana kan galkanii guyyaa tsalooti godhanii dhugaa rabbii namni bakka miidiyaa maraacha ilma namaa miidiyaa maraacha nama gatee gara beelladaa deebi'a. Waaqayyoon nu asirreessu waaqayyoon waaqa jechuudha. Dhugaa waaqa akkam akka ta'aa jirullee bakka keessattuu bakka dubartoonni dubartii ta'uu koo ufan jibbeen akka waan kana dhaga'ee dubartii ta'uuf jibbe. Saalfanni jiran miidiyaadha jedhee ilmi namaa fuula dhuffatee yoo waan akkasii haasa'u ani hin beeku. Dhugaa bakka addunyaa kanarra waan akkasii dhaga'u irra bakka si jibbisiisa. Dhugaa rabbi gin shamara taatee gaafa akkas taatee intarvii teessisanu yoo akkas haasoftu hin saalfattu hin qaanfattu ishee. Namni ishii beeku jiraachuu danda'a. Sagaleen ishii namni beeku jiraachuu danda'a. Maatiin ishii beeku jiraachuu danda'a. Sila maaltu deemaa jira? Ani bara kana maaluma nutti dhufee maalumatu nutti deemaa jira keenya. Maaltu nutti deemaa jira dhugaa rabbii yaa waaqa koo. Sila qiyaamaa santu bu'aa jira moo maal? Dhugaa qiyaamaan bu'aa jirti. Bara dhumaati dhiyaachaa jira dhugaa rabbii. Yaa waaqayyootiin nuuf araaran gooftaa koo akka balleessaa walii keenyaan laalii yaa waaqayyo. Yaa rabbii dhugaa waaqawaa ani hin beeku ani garatti deemaa jiru dhaloonni
dhalli keenya eessa akka dhaquun beeku nuti kan agarree dhaloonni keenya immoo dhalli keenya maal akka arguan hin beeku dhugaa rabbi nama saalfachiisa ijoollee baay'ee nama saalfachiisa nama qaaneffachiisa yoo dubartiin akka saasoftu dubartii ta'uu kun of jibbeen dhalachuma dubartii ta'ee sun of jibbe dhiira wayyaa bar dhiirri akka barbaadetti gaafa haasa'u irraa bareeda sigale nurraa bareeda warra dhiirarraa bareeda garuu nuti shamarranii nurraa hin bareedu waa saalfachuu qabna nuti gaafa saalfanne gaafa qaanofne baqa kabajaa keenya gaafa eegganne bareen har'a gaafa akkas dubartiin haasoftu dhiirru soo haasa'e dhiirarraan bushaawwan garuu nuti dubartiirraa qallaaliin bushaa'u dhugaa waaqa safuudha kun safuu haganan jedhamu safuu salphina guddaa ani beeku dhugaa maal dhagaa jirraa maaltu dhufaa jira yaa waaqa koonu baas yaa rabbati yaa waaqayyo dhiifama keenu laadhu yaa waaqayyo akka barii keenyaan nu laallanni ummanni maraate yaa rabbi tiktokiidhaaf fi yuutuubii kanarratti maraate ani miidiyumti wanni jedhan kan ummata keenya maraacha wanni nuti hin jiru wanni naasuuf hin jiru miidiyaa gubbaatti waanuma baqa waan hin barbaachifne qofa kan isaan miidiyaa kanarratti haasa'u ilmi namaa jechuudha miidiyaa maraachaa jira ilma namaa dhugaa waaqayyo qiyaama sunis bu'aa jirti bardumaatis qee waaqayyomti gini akka balleessaa keenya akka badii keenya waaqayyoon ilaalini uftan ifama isaanii haalaatu uftan ifama isaanii haa godhu araara isaanii haalaatu dhugaa waaqayyo wayyoo maal jennee deemna kaa salphannee bar sirii dubartiidha kan nu salphisaa jiru maal dubartoonni maal ta'ani dhugaa rabbi ara safuu guddaadha dhugaa rabbi safuu guddaadha ijoollee waa uumamati waan coo kan artu hojjechaadha ani maal akka ishiin kan afaan kanaan kana haasoftu teesse sila ishiin namarraa alatti immoo waan hadii gallee ta'e muti yookiin immoo waan fakkeessanii haasa'an sanillee muti normaaluma haasofni kun dhugaa rabbi ግን ማለፍ አከሽን አከስታቴ ዋቀዩ ጉፍተኛ ቤኩ ኡጋስ ተይሶ በስተይ ገሩ ሽራ አኔ በቃ ዋን ብራመቲ ዱበርቲ ተኡኪየ ቆፋን ኦፍ ጅቤ ዱበርቲ ተኡኪየ ቆፋን ኦፍ ጅቤ ኡጋ ረቢ ዱበርቲ ተኡኩ ኦፍ ጅቤ ያ ዋቃ በራማል ከሰ ጅራ ዋቀዩ ዲፈማ ከኑላ yaa waaqa dhugaa waaqa maal jenna dhugaa waanuma dubbannu wallaalle waan guyyaadhaan dhageenyu waanuma nama qaanfachiisuu fi nama saalfachiisu waan nama salphina guddaa dhagaa oola miidiyaa kanarratti jechuudha keessaa gara dubartootati yaa waaqa kooti dhiifama keenu laadhu dhugaa waaqayyo dhiifama waaqayyo nuuf haalaatu nuti guyyaadhaan balleessan nuti hojjennu daangaan qabu dhugaa waaqa daangaan qabu nama salphanne dhugaa koo salphina guddaadha